Wa aqlihaa, naamuusa isiitii fi kabajaa isii kana eeganii isii bohaarsuu fi ofitti qabuu fi jaallachuu, kunuunsuu kana Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam haala bareedaan hawaasa fakkeenya ta'ee barsiisaa dhufe. As naa deebi'i gamanatti. Xayyib. Wa talbiyati ba'di haajaatihaa minal mubaahaati. Waan isiin gartee barbaadde dhimma isiirraa waan halaala ta'e marhabaa ishii jedhee waan isin barbaadde isiidhaaf xumuruu ture. Mubaaha Wafii jechuun haadhal halaala hadiith. Hamza. Mubaahaati eega waan halaala ta'e irratti jechuudha. Okay. Mubaahaati. Wafii haadhal hadiithi hadiisa kana keessatti tahkii Aa'ishatu radiyallahu anhaa Aa'ishaan kun ifa nuuf gooti yookaa nuu akeekti. Annahaa isiin ra'at Rasuulallahi sallallaahu aleyhi wa sallam ergama Rabbii agarte waaqifan yawman alaa baabi hujratihaa. Guyyaa gaafa tokko balbala mana isii gubbaa Rasuulaa dhaabbatee jiru agarte. Wal habashatu yal'abuuna habashaan ammoo ni taphatan fii as deebi'i gamana fii almas fil masjidi habashaan masjiida keessa taphataa turan maaliin bihiraabihim meeshaalee lola isaaniitiin hiraab jechuun meeshaa gartee sibiila irraa ta'e kan lolaaf qophaa'ee jiru warimaahihim jechuun ammoo qastiilee isaanii rami waan gartee ittiin waa darban wal habashatu habashaa jechuun hum jinsuun min ajnaahi suudaani gosa suudaan irraa ka ta'antu habashaa jedhama sa'aatii sana keessatti. Asirratti amma jecha kana keessatti wanni ulee jedhamu tokko hun jiru. Hiraab jechuun meeshaalee ittiin gartee ittiin duulamu. Wa kaana minhumul ciidu wa kaana minhum al-abiidu wal khadamu suud. Warra amma gartee taphatan kana keessa khaddaamota jira. Warra gartee Arabota gugurraacha jira. Wa kaana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam ergamaan Rabbii ni ture yasturu Aa'ishata radiyallaahu anhaa ergamaan Rabbii Aa'ishaa of duubaan godhee Aa'ishaan ammoo ceekuu isaa kanarra gartee morma isii kaa'attee achi ilaalaa turte yeroo jarri meeshaalee waraanaatiin masjiida keessa taphatan wal alinanii taphatan jechuudha. Bithiyaabihi huccuu isaatiin litanzura ilaa la'ib eega masjiida keessatti wal alinanii taphatanii bar wanniidhaan meeshaalee lolaatiin. Wal ariyanii bakka jiru kana asirra ni jira Hamza eessaa fidde? Meeshaalee lolaatiin duuba akkamitti Wal taphatu obboleessa yoo ariyanii wal bakka jiru kana eessaa fiddeen jee? Habiibi meeshaan kun meeshaa lolaati. Sii Jecha galee miti? meeshaa lolaan wal ariyanii bakka jiru kana eessaa fiddeeti? Asirra ni jira? Obboleessa kiyya taragaagaande. Qastiini dhaggeeffadhu qastiin akkamitti darbama tokko seefiin akkamitti waliin dhahama sii galee miti? Wanni kun beeytee namni kun sammuun isaa kun dalaga naf fakkaata bar. Meeshaaleen kun meeshaalee lolaati obboleessoo. Ciisanii waliin dhahan jechuudha moo akkami min assibu? Laal ciisaniitiis hin jenne wal ari'aniitiis hin jenne itti hin dabalin akka ummata pheenxee hin godhin oofi. Obboleessa wal haa kabajnu baarakallahu fiika Oofi xuruu itti waa takka itti hin dabalin. Simmeetaawii ta'uun gaarii miti. Ilaala meeshaalee lolaatiin namni akkamitti akka taphatu kuni hawaasaaf ifa galaadha kuni. Eega wanni wal ari'anii jiru kitaaba irra hin jiraanne wal ari'anii itti hin ida'ini Hin jiru meeshaan wanni. meeshaa waraanaati shaakallii irra ittiin taphachu Khaliifoo. jiranii Aayishaan akkasin laalteedha. Itti fufi. Taate hayye eshi eshi Asin laabde huccuu yaabde. isaatiin eshi huccuu isaatiin ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam Aayishaa haadha keenya sataraa ture litanzura ilaa laciibihim gara tapha isaanii akkasiin ilaaltuuf ergamaan rabbii isii sataree wahiya waaqifatun ilaa jaanibihi Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Aayishaan gara cinaa isaa moggaa isaa dhaabbattee turte. Xayyib. Asoofi xiqqoo. Eywa tanzuru ilayhim gara isaanii daawwatti wa tushaahidu al'aabahumul harbiyya ilaal kunoo gara meeshaa lola isaanii akkaataa isaan meeshaa lola isaaniitiin waliin taphatan daawwataa turte. Eshi meeshaa lolaatiin yeroo taphatamu akkamitti akka taphatamu an kana akkana isiniin hin jedhu ifa galaa waan ta'eef jechuudha. Eshi. Wa fii haadhal hadiisi husnu khuluqihi al-kariim. Hadiisa kana irraa wanni hubannu haala gaarummaa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam wa jamiilu mu'aasharatihi li ahlihi. Akkaataa inni gartee haala gaaromminna maatii isaa waliin jiraatu. Wa fiihi fadlun kana keessa gartee sadarkaa guddaatu jira. Sadarkaa guddaa qabdi Aishaa radiyallahu anhaa wa idami mahallihaa indahu. Akka gartee bootaa guddaa ergamaa Rabbii biraa qabdu sallallahu aleyhi wa sallam. Wa fiihi mashruu'iyyatu la'bi hadiisa kana keessatti taphni akka eeyyama godhamee jiru ifa galcha. Birrimaahi ilaal kunoo birrimaahi eboodhaan eboo jechuun meeshaa gartee lolaati. Si galee? Wamaa yushaabihuhaa waan gartee wanni fakkaatu kun amma hadiisaa miti inni kun amma. Jecha wani jecha shaariheeti. Jecha gartee nama jecha kana hiikaaruuti malee hadiisaa miti. Hadiisa finnee jirra. Hadiisa maa jennee finne? Bihiraabihim jennee finne. Meeshaa lolaatiin jenne. Ammoo fi haadhal hadiisi kan jedhaaru kun nama hadiisa kana hiikutu akka fakkeenyaatti itti wanni godhaa jira. Tayyib. Asuuti koo wafii haadhal hadiisi. Hamzaa kiyya ishee. Wafii haadhal hadiisi asbuute. Wafii haadhal hadiisi hadiisa kana keessatti xiqqoo asbuuta habiibii kiyya. Ee wafii haadhal hadiisi jedhee kan itti dabale nama gartee jechoota kana hiikaarutu itti dabale. Akkaataa haala gaarumminna ergamaa Rabbii, akkaataa inni haadha mana isaa waliin jiraatu, as eega mana as tari. Jenne kan wafii fadluun kun sadarkaa gartee Aayishaan ergamaa Rabbii biraa qabdu agarsiisa jedhee as deebis as deebii gaman. Aywa. Wa cidami mahallihaa indahu sallallahu alayhi wasallam kun amma jecha gartee nama kitaaba kana hiikaarutu. Wafiihi mashruuciyyatu la'bi birrimaahi. Meeshaalee waraanaatiin rumhi jechuun wanni eeboo. Kanaan taphatuun ni eeyyamamaadha. Kun jecha gartee nama kitaaba hiikuuti. Wamaa yushaabihuhaa waan. Achumatti obsi. Qoy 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 haa xumuru haa xumuru haa Kun xumuru haa xumuru hundi kun haa hundi xumuru jecha nama kitaaba haa xumuru hiikuuti hin kijibin. haa xumuru Asirraa kaasii ilaan gaasiitti. haa xumuru qoy haa xumuru Asirraa kaasii ilaan gaasiitti. Qoy haa xumuru qoy barakallahu fiik. Ee jecha hanga kana qofa keessaa murin as kaanarraa kaasi la Yaa asirraa Hamzaa fi kaasi ilaa hanga asitti. Hadiisni Yaa asii Hamzaa dhaabbata la asirraa ka'ee ilaa hanga qoy asii dhaabbata. Sheekh Hamzaa kiyya wa kaana Rasuulullahi jedhaa kun wa kaana Rasuulullahi ergamaan Rabbii inni turan jedhee ifa Ni galcheera hadiisa warra kana waa keessatti. himuutu Qoy kana jecha. Okay? Eshi qoy amma qoy eshi Kuni hiikaa kana laa bakka nageenyuti eshi bakka nageenyu qoy guututti Yaa waa yoo fitaa hiikuu jirtan. jecha kana jee bakka malee nageenyu hanga kana qoy qofarraa hin hiikin. Hamzaa bakka Xumuraan nageenyu jirtan ijoollee teenya. qoy Muaz ibidda Ayawamaa quba keessee yushaabihu. adabadhu taa'e mu'itu godhu irra Wallaahi mu'itu akkana irra qaatiraa bule taraawii booda irraa eegallee ganaa ganaa bulta inshallah ganaa yoom bulta ganaa qaatiraa dalagaa nu baaste. Qeeransa eegee qabanii gadi hin dhiisan gaa jabaadhu qeeransa eegee qabanii gadi hin dhiisan. Eeywa. Eshi Hamzaa kiyya wamaa yushaabihuhaa waan kana fakkaatuunillee taphatuun ni eeyyamamaa. Kal isiyyi akka uleefaa. Uleefaa fakkeenyaaf amma wanni amma fakkeenyaaf akka naannoo Jimmaatti ulee kana akkam goota beekta? Dargaggeessi dur kan wal loltu uleedhaan Akka wal lolti. naannoo Jimmaa dhiisi akka hadiisni haasa'utti haasa'i kaa deemu. Obboleessa qoy obboleessa qoy akka naannootti wal ifa galchina wanni kun nuti nama jallisuuf nama qajeelchuuf obboleessa kiyya qoy baarakallahu fiik laazima deemnee waa Lakki hunda laal laal laal. qoy qoy Hamzaa kiyya jecha waan kana keessa munaafiqummaan oofatini kal'isii jechuun maal jechuun? Yaa obboleessa kiyya Sheikh Hamza wal kabajuun gaarii obboleessoo munaafiqa maaltu muslimaa nuti obboleessoo maaltu munaafiqummaa fides keessa. Laa jechuun munaafiqaatu haasawaa dho'isaa deema jechuu fedheeti oofi. Qoy qoy Kal'isii nuyi akka uleefaa. Akka eenyu akka haasawa dhoksaa kun hawaasni ifa galaa bar ni beeka hawaasni ilaalamma karaa Mee gabaabaa. hawaasa dhiisi naaf yatee haasa'u jiraatiti. Eshi Hawaasa kanaaf dhiisi. Sin shirin eshi qoy. faaxee ni dhiisi. As jalatti kal'isii jechuun maal Ati jechuudha? amma jechi amma hiraab jedhu suni meeshaa lolaatii kal'isii jechuun immoo uleedha. Ulee kana immoo kan fide nama kitaaba hiikuu fide malee jecha hadiisa keessa hin jirre kun. Haaya jechi kun kan nabiiti. Kamtu? Ka asirraa ka'ee laangaasiitti. Jechi nabii kun ka olii sana. Kuni wassafuu jira jechuudha kun. Ilaa asii kaasee ilaa asitti wassafaa jira akkasimi.